Ashamaa harka fuunee kabajamtoota fi hordoftoota ogummaa harkaa nageenya jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii? Anillee nagaa kiyya galanni waaqayyoodhaaf yaa ta'u. Egaa guyyaa har'aa kana ammoyyuudha ashaangulliitii akkamittiin akka hojjennu isinitti argisiisa. Ashaangulliitii kana hojjechuudhaaf kirrii gosa lama nu barbaachisa. Kirrii gurraachaa fi kirrii piinkii. Kirrii kana harka keenya gubbaarratti quba sadii gubbaarratti akkasittiin maranna. Akkasittiin yeroo 100 maranna. Akkuma guddisnee hojjennu tan ashaangulliitii xiqqoo ishiin hojjedhe isinitti argisiisa. Garuu isin immoo 100 walis marachuu ni dandeessu. Akka 50 hanga 200 illee harka keessan irratti maruu ni dandeessu. Ani ashaangulliitii xiqqoo ishiin hojjedhe isinitti argisiisa. Isaa booda erga amma kana marannee raawwannee kirrii irraa kunnee harka keenya irraa baasnee deebisnee kirrii ittiin guduufne xiqqoo ishii maqasiidhaan immoorra. Erga murree raawwannee garaasaa gidduurratti hiniina jechuudha. Akkasittiin jabeessineetiin sirriitti hiina. Wal qixxeessuu qabna, gara hundumaanuu wal caachisuu hin qabnu. Akka kaasititti hojjenna jechuudha. Ishee kana sirriitti akkasittiin jabeessineetiin erga guduufnee si'a 2 irra deebineetiin guduufina. Akka kirriin keessaa illee luqqaane jechuudha. Jabeessinee guduufina. Erga guduufnee boodatti maqasii finneetiin imurra gama lamaaniinuu jechuudha. Kirrii kana shanashanneetiin imurra. Maqasiin keessan maqasii sirriitti isin imuru ta'uu qaba. Maqasiin tiyyallee xiqqoo isheen xiqqaattee imurti garuu. Gara lamaaniinuu erga akka kanatti murreetiin erga karaa lamaan murrii raawwannee kirrii kana irraa murree maaragaan akka sirriitti wal qixxaatu goona. Akkasitti murreetiin wal qixxeessina. Erga hunduma isaa murree raawwannee boodatti haala kanaan akkasittiin fasfat goonetiin akka kaasii fakkeessina jechuudha. Keenyatti mul'ulleetiin isaan booda kirrii keessaa baba'eetiin jiru murreetiin wal qixxeessina. Achi booda erga kana hojjennee raawwannee kirrii gurraacha hojjenna. Haala kanaan irraa wal qixxeessina. Erga akka kanatti hojjennee booda amma kirrii gurraacha hojjenna. Kirrii gurraacha tan ammoo quba 2 irratti maranna. Isa kirrii piinkii kana quba 3 irratti maranna. Ishee kana ammoo quba 2 irratti maranna. Sababni quba 2 irratti marannuuf immoo isheen kun eenyudhaaf waan ta'eef harka miila isheetti fayyadamuudhaaf. Isa kana 70-50 akkas marachuu ni dandeessanii maaliif guddaa waan hin taaneef jechuudha. Isa kanallee erga akkasittiin ofirraa baasnee booda kirrii biraa irraa murannee maqasiidhaan gabaabasa gidduu isaatitti hiina jechuudha. Achi boodatti kirrii finneetiin akkasittiin gidduu isaatitti hiina. Irratti jabeessineetiin akkuma sanaatitti murree si'a 2 irra deebisnee kan jabeessinee sirriitti galchina. Isaa booda irraa murraa. Achi boodatti ashaangulliitii baay'ee bareedu ishee wajjin hojjenna. Murreetiin kirkirmeessina. Sa'aatii gabaabaa oduu sa'aatii dheeraa nutti hin fudhatiin harka keenyaan ashaangulliitii baay'ee bareedaa hojjetanii mana keenya bareechachuu hin dandeenya. Ogummaan hundumtuyyuu harka keenya jira waan ta'eef iyyuu wanta akka illee wanti birriitti baasnu tokko illee iyyuu hin jiru. Amma gama lamaaniinuu erga akkasitti murree raawwannee sakanallee akkuma saniitti wal qixxeessina. Irraa murree raawwanneetiin wal qixxeessina. Ishee kanallee akkuma sanaatitti akka kaasititti goona. Isa kanallee akkuma sanaatitti irraa gargarameessina jechuudha. Wal qixxeessina eenyusaa akka gizee akka kaasititti gizee goonee akka nu bareedu jechuudha. Murree dhugaa baay'ee nama hin dhibu waan salphaadha. Harkuma keenyaan kan hojjennu eenyumtuu hojjechuu hin danda'a. Garuu dhuma irratti gizee hojjetameetiin raawwate immoo iyyuu baay'ee bareeda jechuudha. Achi booda saganallee akkuma sana harka keenyaan akkasittiin ashaangulliitii kana hojjechuudhaaf kaasee ishee kana kaasee 9 barbaachisa. Akkuma kaasee 7 illee hojjechuu ni dandeenya garuu
amma akkamittiin akka hojjennu sitti argisiisa. Isa kana lamaan akkamittiin akka hojjennu sitti argisiisa. Kirrii meeqa? Isa kana piinkii lama nu barbaachisa. Kun immoodha torba nu barbaachisa. Garuu inni kun kaasii lama hojjennuuti jira jechuudha. isa guddaa kana gara mataa sagalii jechuu dandeenya. Akkasuma immoo isa guddaa kana gara jalaa lamaan immoo eenyudhaaf nu barbaachisa. Sadeen kunidhaa fi ija lamaan fi afaan isheetti gochuudhaaf akka Izraa inni kun immoo hidhaa maashina ittiin irratti gadi lazzaan irratti qabsiisnu jechuudha. Maashinni walitti qabsiisamu wayyuu maashina kana gisee qabsiisnu hoggaa kirrii kan irratti goone walitti nuuf qabaa jechuudha. Haala salphaatiin ashaangoliitti mana keenyatti hojjetachuu hin dandeenya. Kirrii kana piinkii kana gurraa tokko xiqqoon hojjetee guddaa kana gara jalaan oolchaa ishee xiqqoo immoo baddaan oolchaa jechuudha. Amma gisee amma kallattumaa walirratti kan qabsiisneetiin ashaangoliitii keenya uumutti seenaa. Amma elektiriikii keenya shaamatti godhanneetiin nuuf ho'ee jira. Amma shaamicha elektiriikii kana maara gaaniitti qabsiisne jechuuneetiin sabooda isa kana irratti gadi akkasitti walirratti qabsiisna. baay'ee walitti qaba wanti kun jechuudha. Akkasitti walitti jabeessinee qabna makiinaatu shaama finni kun akkasitti walitti qabatu gochuudha jechuudha. Walitti qabsiisna. Guddistaniis Haala nyaata kanaan malee walitti hojjechuu ni dandeessan qabsiisna jechuudha. Ashaangulliitii guddaa. Kanaa olis Amma guddistaniitiin kana gochuu ni fakkeenyaaf dandeessan xiqqoo jechuudha. hojjennee Ashaangulliitii amma barbaaddanii waan guddaa irratti xaxxanii harkisan irratti osoo hin taane waan guddaa irratti irratti xaxxaniitiin qabsiisna. irratti hojjechuu ni dandeessanii erga Gurraa kana xanneetiin ashaangulliitii irraa boodatti amma mataa irratti qabsiisna. Inni kun gurraa ashaangulliitii jechuudha. Shaamaa kana Iddoo argachuu kanatti kananii booda kirrii tokkicha fuunetiin irratti qabsiisna. mataa irratti Akkasittiin irratti jabeessinee walitti qabsiisna. qabsiisna jechuudha. Shaamichi ni qaba. Erga kana irratti qabsiisnee raawwannee booda karaachaan illee haaluma kanaan irratti qabsiisna. Ammas karaa saniin idduma sana qabsiisne sanitti qabsiisna. Erga haala kanaan hojjennee raawwannee kun gurra lamaan irratti hojjennee jirra. Amma immoo gadi seeneetiin gara gadaanitti harka isheetii irratti hojjenna. Ammayyuu ashaangulliitti fakkaachaa jirti ilaala. Akkasitti erga sirriitti irratti qabsiisnee boodatti Gara gadaanitti gadi siisneetiin irratti qabsiisnu ammoo iddoo kanatti xiqqoo gadi siineetiin amma iddoo kanatti walitti qabsiisa keenya irratti goonee achi booda harka ishee irratti qabsiisna. sirriitti irratti jabeessineetiin qabna maaliif akka shaamanii fi kirrii walirratti qabatu jechuudha. Haala kanaan erga irratti qabsiisnee boodatti Akkasitti sirriitti qabsiisna. Karaachaanis immoo idduma sana fakkaata. Dhugaa yeroo sa'aatii gabaabaa keessatti hojjenna. Akkasuma waanuma harka keenya mana keenya bareechachuu ni dandeenya. Gazaba baasuu caalaa haala kanaan hojjetachuun baay'ee barbaachisaadha. Karaa kanaan illee akkasumatti irratti qabsiisna. Illee akkasittiin irratti qabsiisna. Amma kan nu hafe miila isheetii fi eegga isheeti jechuudha. Achi booda ammoo kan nu hafu miila gadaantu nu hafaa jechuudha. Gara Achi booda gadaanitti gara gadaan kanatti gadi siignee akkasittiin macarrashaa miila gubbaarratti isheetti miila isheetti irratti hojjenna. hojjenna jechuudha. Miila kana xiqqoo ishee miila ishee kaasii gurguddisnee lama hojjennee hojjechuu illee qabna. akkasittiin miila ishee dheeressuu ni dandeenya. Maaliif harki fi miilli wal qixxee miti waan ta'eef jechuudha. Shaamaan kun akkasitiin akka Nama jalatti nama keenyatti keenyatti ashaangulliitii babbareedoo goggomaa sana hojjechuu yaa'an dandeenya. sirriitti Dizaayinii garaa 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 bifa bifa adda addaa addaa irraa kirrii jechuudha. keessan sin jala Bituu balleessuu jechuudha. danda'a. Fakkeenyaaf ammaan ishuma kana Akka siin malee argisiisa bal'inaan jedheetiin jedheetiin malee. Akkasittiin irratti qabsiisna. Akkasittiin erga qabsiisnee booda karaachaanis akkanumatti irratti Amma qabsiisna. karaachaanis haaluma kanaan irratti qabsiisna. Achi booda akkasittiin irratti Qabsiisna. qabsiisna. Amma ashaangulliitii fakkaatte. Amma kan ishee hafu karaa duubatiin waan baay'een tokkichi nu hafa. Shaamichi baqee taanaan jechuudha. Akkasittiin kirrii keenyatti irra nu laayyuu Shaamichi baqaa kirrii irratti hin jaalatamuu danda'a yaa'a waan ta'eef jechuudha. Akkuma gommaa jechuudha. booda amma karaa duubatiin akka waan eegee wayiitti irratti goona jechuudha. Amma asumarratti hidha pilaastikii irratti yaa'atanii jira gisee nama namaa eenyu jechuudha garuu irraa gurgureessina malee. Achi booda kirriin tokkichi kan hafee hin jira waan ta'eef karaa duubatiin iddoo kanatti goona.
Amma kun karaa duubatti jira. Karaa duubatti akka isheen teessumaan isheetti itti tolu akkasumallee ciraa jedhamu ayee eessatti goona karaa duubattiin tokkichi nama fa'aa akkasitti erga itti goone raawwannee ashaangulliitti taate ammoo ijaa fi wanti nama achi booda ashaangulliitti taate dhugaa dubbachuuf taanonni baay'ee bareeddi. Dhugaa baay'ee bareeddi gahuudha malee jechuudha. Akkasumatti kirrii kana hojjechuu ni dandeessan. Isaan kana booddee irraa kirkirmeessinii booda garuu kirrii kana iddoo tirfii ta'e ilaaltanii achi booda amma ija ishee irratti qaqqabsiisna. Achi boodatti afaan ishee irratti qaqqabsiisna. Karaan kun karaa fuulduraati jechuudha. Iddoo ishee ija fi afaan hojjennaa jechuudha. Iddoo isaa laallattanii iddoo kanatti ammoo ija takkitti itti hojjenna jechuudha. Shaama ittiin baay'isanii wanta gurraatti kan waan taateef ija ishee akkasittiin fi isa akkanaa kun iddoo hundumaa hin jedhadheetin yaada. Karaa jala malee kanaan hojjennee karaa sanatti akkasumatti hin hojjenna. Shaama ittiin baay'isan akkasitti baay'ista shaamaan kun shaamaan eenyuun sanamtiin hin jedhu. Shaamaan kun labichaatti kan meeshaa ittiin walitti qaqqabsiisan hin jira jechuudha. Maashina kana wajjin inni bitama iddoo kan afaan ishee itti hojjennaaf ammoo ija ishee lamaan haala kanaan hojjennee isaa booda amma afaantu nu hafe. Ogaamuma keenya achi booda afaan ishee kana miila ishee kana kaasee itti daballeetiin irratti hojjechuu ni dandeenya. Irraa gadi siinee iddoo kanatti hojjennaa fi iddoo kanatti achi booda afaan ishee hojjennaa isa boodatti xumurree jirra. Ogaa baay'ee bareeddi. Kun haala kanaan ashaangulliitii bareedduu kan hojjennee dhugaa dubbachuutti baay'ee bareeddu taate hordoftanii fi guddaa isaa galatoomanii isinillee haala kana hojjetachuu ni dandeessu. Erga akkasitti walitti qabsiistaniitiin raawwattanii iddoo kirriin tirfiin jiru maqasiidhaan irraa mummurtaniitiin bareechuu ni dandeessan. Bakka iddoo tirfii ta'e irraa kirkirmeessuutiin ni dandeessan. Irraa mummuruu gargaraachuu ni dandeessan. Karaa jalaatiin karaa hundumaa ilaaltanii irraa mummuruu ni dandeessu. Achi booda dhugaa baay'ee bareeddi haala kanaan tolchuu ni dandeessu. Mana keenya harkuma keenya mureetti waan hordoftanii fi kamiyyuu garaa isaa keessa baheetii miidhaganii waan kamiyyuu bareechuudha. Share like gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jaalladha jechuun jaalladha viidiyoon koo har'a asumarratti xumuree akkasitti manuma keessatti hojjetachuu ni dandeessan. Guddaa isaa takka isiniin jedha wal jajjabeessuun keenya itti waa'eedhaan tirsiisinii jedha. Ummati bala qabatee waan baay'ee isinii gabalee mana keessanitti haala kanaan hojjetachuu ni dandeessu. Share gochuudhaan na jajjabeessaa. Egaa hundumti keessaniyyuu jaalladha yoomii ogummaa harkaa kanaa. Innaa gara gadaanitti miila ishee kana jechuudha itti dabaluullee ni dandeessan jechuudha. Kirrii tokkicha akkuma amma akkan kubbaa miilaatti xaqallalee sanatti viidiyoo biraatiin miila ishee gara gadaanitti itti dabaluu ni dandeessan akka teessisu jechuudha. Gara kanattis baay'ee bareeddi. Galatoonni hundumti keessaniyyuu.